chapter 21, verse 1 to 4. Now I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth had passed away. Also there was no more sea. Then I, John, saw the holy city, New Jerusalem, coming down out of heaven from God, prepared as a bride adorned for her husband. And I heard a loud voice from heaven saying, Behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people. God himself will be with them and be their God. And God will wipe away every tear from their eyes. There shall be no more death, nor sorrow, nor cry. There shall be no more pain, for the former things shall have passed away. Amen. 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 God bless you. Jesus the healer. Luke 4:38 to 44. Jesus was living in the town of Capernaum near Lake Galilee. One day he went to see a friend. The mother of his friend was sick with a high fever. She felt so bad that she couldn't get out of bed. Jesus went up to the woman. He told the fever to go away. The next minute, the woman got out of bed. She felt fine. She was able to serve them a meal. Later that day, the sun had set. With people with all kinds of diseases were brought to Jesus. He put his hands on each person. In that second, the person was well again. The next morning, Jesus got ready to leave the place. Crowds of people came looking for him. They wanted him to stay, but Jesus said he had to go. People in other towns must hear the good news about Jesus, God's kingdom. He said that's why I was sent. Amen. God bless you. Waaqayyo sana eebbisu. Amen. Hin kadhannaa fi Waaqayyoof hin galateeffannaa, ijoolleef hin kadhannaa. Akkuma sinii mijatee harka keessan bal'isaatii gara ijoolleetti hin kadhannaa. Yaa Waaqayyo si galateeffannaa. Yeroo hundumaa guyyaadhaa gara guyyaatti yaa Waaqa ogummaadhaan beekumsaan ijoollee kana guddisaa jirta. Waa'ee gochaa kee hundumaadhaaf galanni siif haa ta'u. Amen. Dhuguma si galateeffanna yaa Waaqayyo. Bara isaaniif jireenya isaanii dabarsinee harka kee amanamaatti si kennina. Amen. Ati isaan gargaari. Amen. Barruu harka kee irratti isaan baadhu. Amen. Ati isaan gaggeessi. Amen. Bara isaanii guutuutti yaa Waaqayyo sitti fo'amanii yaa Waaqayyo Gooftaa siin jaalatanii mana keetti jiraachuu akka baran yaa Waaqayyo hamma bara isaanii hamma dhuma isaanii bara dhuma isaaniitti yaa Waaqayyo sitti qabamanii jiraachuu akka danda'aniif yaa Waaqayyo isaan gargaaruun jaalala kee fedha kee nuuf haa ta'u. Amen. Yaa Waaqayyo si kadhannaa mana barumsaa isaaniitti jireenya isaaniitti ba'uu galuu isaaniitti jireenya adda ta'e yaa Waaqayyo sababa sitti eebbifamanii jiraniif akka isaan jiraataniif si kadhanna maqaa Yesuus Kiristoosiin kun isaaniif haa ta'u. Amen. Yaa Waaqayyo isaan gargaari. Amen. Hamaan immoo yaa Waaqayyo bara isaaniif jireenya isaanii irratti yaa Waaqayyo siin jaallachuu isaanii argee yaa Waaqayyo Gooftaa karaa adda addaa kan hojjetu maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin jireenya isaanii irraa kan cite haa ta'u.
Amen. yaa waaqayyo hamaan isaanii argin. Amen. Ati isaan golboobi. Amen. bara isaanii guutuutti yaa waaqayyo gooftaa warra waldaa kiristaanaadhaaf yaa waaqayyo biyyaaf maatii isaaniidhaaf yaa waaqayyo warra deebii ta'an akka isaan ta'aniif sin kadhadha. Amen. bara isaanii keessatti isaan gargaari. Amen. yaa waaqayyo maatii ijoollee guddisnu ijoollee guddisan maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ogummaa isaaniif kennuun jaalala kee fedha kennuuf haa ta'u. Amen. akkaataatti karaa isaan agarsiisuu dandeenyu akkaataatti isaan guddisuu dandeenyu yaa waaqayyo gooftaa fooniif dhiigaan duwwaa otoo hin ta'in yaa waaqayyo hafuuraan guddisuu akka dandeenyu maqaa Yesuus Kiristoosiin yaa waaqayyo ogummaa kana nuuf baay'isuun jaalala kee fedha kennuuf haa ta'u. Amen. kana waan gootuuf ulfaadhu. Amen. maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiitiin warra sagalee kee fidanii yaa waaqayyo gooftaa warra ogummaa dinqiidhaan yaa gooftaa biyya lafaa haaraa yaa waaqayyo gooftaa dinqii hojjechuu kee ijoollee yaa waaqayyo kun isaaniif galee afaan isaaniidhaan saaqqatanii waaqayyo kana dubbachuu akka isaan danda'aniif kan isaan gargaaressidha. hubannaa kana isaaniif ammas dachaa isaanii irratti irraanfadhu. Amen. yaa waaqayyo kana waan gootuuf si haa galatu. Amen. maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiitiin ameen. Amen.